Salaata iidaa fi akkaataa itti salaatan akkasumas naamusa salaata iidaatii fi guyyaa iidaatiin wal qabatu viidiyoo kana keessatti ilaalla. Hamma xumuraatti laayik gochuudhaan sirriitti ilaala. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلاة إيدا مالي صلاة إيدا صلاة عيد يجو مالي deebi'aa jechuu salaata deddeebi'aa waggaa waggaadhaan ayyaana deddeebi'aa salaata walgeettii musliimotaatiif jedhamee kan xumura sooma ramadaanaa yaa iid alfixrii sooma ramadaanaa boodaatii fi akkasuma yeroo hajjii salaatamuudha. Kurnaffaa guyyaa ji'a zulhijjaa keessa salaatni salaatamu salaata ciida adhaatii jechuu. Salaatni ciidaa salaatota kanneen lamaanii sababaan ittiin salaatamullee sababa kanneen lamaaniifi jechuudha. Salaatni ciidaa salaatota dirqama rabbiin keenya namarra dirqama taasise keessas tokkodha. Dirqama akkamiiti ka jedhu sunnamoo sunnaa jabeeffamoo dirqama ka jedhu jidduu ulamaa khilaafa jira hundattuu jechi caalaan dirqama isa jedhudha. Salaatni ciidaa yeroo inni salaatamu yeroo kamii erga aduun baatee ol fuudhamtirraa naannoo daqiiqaa 15-20 ergasiin taaterraa kaasee hanga salaanni zuhurii gahutti hanga aduun dabdutti jechuudha. Jidduu kanatti salaata salaatamuudha. Salaata ciidaa tursiisuun turaniitiin salaatuun jibbamaadha jechuudha. Yeroodhaan salaatu barbaachisa. Salaatni ciidaa tokkoffaa azaan hin qabu, lammaffaa iqaamaa hin qabu, sadaffaa sunnaa jalqabatti hin qabu, arfaffaa boodatti illee sunnaa hin qabu. Uummata kan dalaganii salaata ciidaatiif jedhamee wanti salaatamu, wanti azaanamu, wanti iqaamamu hin jiru jechuudha. Naamusota guyyaa ciidaatiin wal qabatan guyyaa ciidaa kana naamusa akkamii qabaachuu qabna? Shari'aan waan akkamiin nu ajaja? Tokkoffaa ciidaaf jecha bareedanii argamu. Bareeduma yoo jedhamu bareedina qaamaa uffata godhatuudhaan ta'ee qaama qulqulleeffatuudhaan shittoo garagaraa dhiiraaf dibatuudhaan wantoota akkanaatiin bareedanii fo'aa gaaggaceedhaniitiin bakka argamuu barbaachisa. Guyyaa ciidaati guyyaa gammachuuti bareedanii argamuun barbaachisaadha jechuudha. Inni lammaffaan ciida fixrii irratti ciida sooma ramadaana booda godhamu kanarratti timira nyaatanii bahuun sirri jaalatama. Maashaallah naannolee garitti aadaa bareedaatu jira. Timira jettaa, nyaata marqa jettaa bakka wantoota garagaraa kana nyaataniitiin wal waamanii ollaadhaan firaan akkasii wal dubbisaniitiin walii nyaataniitiin gammachuudhaan bahan wanta bareedaadha. Ciida adhaa irratti ammoo osoo hin soomin nyaatarraa of qabanii yeroo deebi'an ammoo udhiyyaa irratti nyaata sooma ofii yookaan of qabiinsa ofii kana furuun jaalatamaa fi bareedaadha barbaachisaadha jechuudha. Akkaataa san dalaguu qabna. Inni sadaffaan dirreetti bahanii salaatu. Iddoon itti salaatamu masjida osoo hin taane dirreedha jechuudha. Dirree ol guutanii bareedaniitiin fo'a jedhanii mul'ataniitiin salaatu barbaachisa. Inni arfaffaan gama iddoo ciidaa miilaan deemu. Miilaan deemutu irra bareedaadha. Waan yaabbii yaabbatanii deemurra miilaan deemutu takbiiraa jedhaa gammachuu ibsata. Jabina islaamummaa mul'isaatiin baay'atanii sanuu gamtaadhaan kophaa deemuu osoo hin taane gamtaadhaan islaamummaa bareechisaniitiin of mul'isuu barbaachisa. Qaamni biraallee akka argu akka tokkummaa musliimaa kana guddina rabbii kan akka argu agarsiisuun barbaachisaadha jechuudha. Inni shanaffaan dubartiin marsaa laguu yookaan dhiigni marsaa laguu itti dhufe akkasuma daa'imman illee ijoolleen xixiqqoon illee bakka sababa garagaraatiif hafuu hin qabanii jechuudha. Dhufaniitiin gammachuu uummata musliimaa kana qoodatuu qaban gammaduu qabanii. Salaatuullee dhabdu dubartiin dhiigni marsaatti laguutti jirullee dhufteetiin gammachuu kana keessatti hirmaatuu qabdii jechuudha. Inni jaaffaan karaa deemsaatii fi karaa galiinsaa jijjiiruudha. Yeroo deeman karaa biraa yeroo galan karaa biraatiin galuudha. Kallattii kana illee tokkochummaa rabbii mul'isa. Kallattii kana illee tokkochummaa rabbii mul'isa. Baay'ina kallattii tokko qofarratti xiyyeeffatu osoo hin taane kallattii garagaraatiin bakka islaamummaa kana kallattii hundaan mul'isuu barbaachisaa jechuudha. Inni taanu shuruuxa salaata ciidaati. Salaata ciidaa salaatuudhaaf shuruuxa yookaan ulaagaalee akkamii guutamuu qaban? Dirqama ta'uudhaaf akkasuma sirrii ta'uudhaaf illee wantoota argamuu qabanidha jechuudha. Tokkoffaan yeroon salaataa seenuudha. Yeroon salaataa osoo hin seenin yeroon salaataa kaama dubbanne sun osoo hin seenin yoo kan salaatu ta'e salaatiin isaa sirriidhaa miti. Inni lammaffaan nama sadii gadi ta'uu dhabu. Namni salaata ciidaa salaatuudhaaf adeemu jecha caalaa irratti nama sadii gadi ta'uu hin qabu jechuudha. Ulamaa'ii garii biratti 40 warri jedhanii jiru garuu jechi caalaan sadii. Ulamaa'ii garii maal jedhanii sadii iyyuu dirqama miti jedhan. Namni tokkochi kophaa isaatti illee salaatuu danda'a jedhan. Garuu jechi kun ulamaa'ii warra Shaafi'iyyaa akkas jedhanii dubartootni keessattuu sababa garagaraatiif fakkeenya manatti hafaniitiin manatti salaatan fakkeenya ijoollee yeroo baay'ee biyya Arabaa'itti mana kiyya salaataa manaamin jedhaniitiin gaafii akkana dhiyeessani. Warri Shaafi'iyyaa yaada kana dhiyeessani. Yoo dalaganii illee garuu rakkoon qabu garuu jechi caalaan maal jedhan ulamaa'iin nabiyyii irraa hadiisaan wanti dhufe waan hin jirreef jecha maal barbaachisaa yoo xiqqaate namni sadii fi achii ol yoo argame salaatni ciidaa salaatama malee yoo kaawwan ta'e dirqamummaan irra hin jiru
haa dhiisanii jedhani. Inni sadaffaan biyya jiraachuu nama imala irra jiru ta'uu dhabuudha. Namni imala irra jiru salaatiin iidaa isarratti dirqamaa miti. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam yeroo hajjii deemanitiin hajjii irra jiranitti yeroo takkallee salaata iidaa salaatan jechaan isaan irraa hin dhufne jechuudha. Karaa isaanii hordofuu waan qabnuuf jecha sababa kanaaf yeroo imala deemnetti dirqama isa salaatuudha. Waan hin qabneef yoo dhiisnellee rakkoo hin qabu bareedaadha jechuudha. Inni itti aanu akkamitti salaatan? Akkaataan itti salaatan akkaataa armaan gaditti amma argaa jirtan kana. Tokkoffaa salaatiin iidaa rakaa lamatu salaatama. Rakaa lama jechuun dhaabbii lama dhaabatanii salaatanii. Akkaataan itti salaatan immoo akkaataa kana. Rakaa tokkoffaa jalqaba maal goonaa Allahu akbar jennee itti seenna. Erga itti seenne booda du'aa'ii seensa salaataa qaraana. Du'aa'iin seensa salaataa maali? Subhaanakallahumma wa bihamdika wa tabaaraka ismuka wa ta'aalaa jadduka wa laa ilaaha ghayruka ka jedhu san qaraana. Achi booda harka keenya ol fuudhaatiin sagalee keenya gadi qabnee warri duubaan salaannu. Sagalee keenya gadi qabnee harka keenya ol fuudhaa yeroo jaha Allahu akbar jenna. Takbiiraa jechuun jecha Allahu akbar jedhudha. Yeroo jaha harka keenya ol fuudhaa Allahu akbar sagalee gadi qabneetiin akkas jenna. Booda a'uudhu billahi minash shaitaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin jennee itti fufnaa jechuudha. Rakaan tokkoffaan akkanatti xumurama. Rakaan lammaffaan ammallee Allahu akbar jenneetiin ol kaana. Erga Allahu akbar jennee ol kaane booda takbiiraa shanii yeroo shan Allahu akbar jedhaa. Haala saniin salaata keenya salaanneetiin xumurraa jechuudha. Erga shan Allahu akbar jenne booda a'uudhu billahi minash shaitaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim jennee itti fufnaa jechuudha. Akkaataa kana salaata biraatiin wanti inni garaagarummaa qabu maali? Yeroo jaha Allahu akbar jechuu fi jalqaba irratti rakaa lammaffaa irratti ammoo yeroo shan Allahu akbar jechuu dabaluu kanatu garaagarummaa malee kun tokkuma jechuudha. Takbiiraa kan inni yeroo jedhan harka ol fuudhan akkuma amma dubbanne. Namni takbiiraan kun isa jala darbe fakkeenya namni tokko takbiiraa wayii isa jala dabarte hanga dhaqqabate jedha malee isa jala darbe gana deebisuudhaaf mana hin deemu. Haguma dhaqqabate san irraa itti fufa. Wanti inni deebisu hin jiru sunnaa waan ta'eef jechuudha. Odoo dagateeyyuu imaamni osoo dagateetiin cadhisee qaraati seene akkasuma itti fufaa jedhani. Maa dirqamummaa waan hin qabneef gana wanti inni duuba deebuuf hin jiru. Namni salaatni iidaa isa jala dabre tokko garee ta'aniitiin gareedhaan akkuma imaamni amma salaate sanitti baay'ataniitiin akkaataa sanii salaatuu qabanii jechuudha. Takbiiraa yeroo jedhan sagalee gadi qabanii jedhan malee sagalee ol qabaniitiin jechuun bareedaadhaa miti. Warri duubaa jechuudha. Imaamni imaama waan ta'eef sagalee ol qaba. Warri duubaa ammoo sagalee ol qabu hin qabani. Barnootni salaata iidaatiin wal qabatu kana fakkaataa. Iida keessan iida gammachuu iida barakaa rabbi isinii haa taasisu. Guyyaa gammachuu guyyaa milkii anaaf isinillee rabbi haa taasisu. Barnoota dabalataa baratuudhaaf kallattiilee armaan gadii kan inni hordofuu dandeessan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi وبركاته.